Rabbiidhaaf si fayyadiidhaa ni sabachiifta akka Rabbiin harka lamaan qabu itti amanta harka isaan male ni sabachiifta Qur'aanaa fi Hadiisa irratti. Ka itti aanu miila lamaan Rabbii keenyaaf subhaanahu wa ta'aalaa ni sabachiifta kana gaafin tiyya. Rabbiif harka lamaanii fi miila lamaan ni sabachiiftaahi je'e. Haasawuma obboleessi keenya je'e kanaahuu anaa fi isallee Rabbi dhiifama nu haa godhu. Allaahaan subhaanahu wa ta'aalaa harka lamaa fi miila lamarraa qulqulluudha. Ani Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan inni ifiin je'en isaan ja'a. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samii'ul basiir. Laysa kamithlihi jechuun fakkiin akka isaa wanni isa fakkeessinu hin jiru jechuudha. Tuuta takkaa jira ammas Mu'axxilaa jedhanii warra sifa Rabbii lafarraa dhabamsiise. Jechi mithli je'u kuni fakkiidha. Harka hoggaa jennu harki kun fakkiidha qaba. Miila hoggaa jennu miilli kun fakkiidha qaba. Allaahaaf waan kana godhuu jechuun Allaaha kana fakkii takka itti fiduudha jechuudha. Yoo Rabbiin dhagayaa qaba jenne. Makhluuqatti fakkaatu dhufa. Yoo Rabbiin argaa qaba jenne makhluuqatti fakkaatu dhufa. Yoo Rabbiin harka qaba jenne makhluuqatti fakkaatu dhufa. Izan maal godhuu qabna? Leysa kamislihi shey'un jee. Obboleessi keenya Mahammad Bayaan waan kana wanni inni jalaa fuudhe ulamaa'ii jalaayi. Fakkeenyaaf amma Mahammad Bayaan faan ulamaa'ii hordofan qaban. Ani ulumatti hin hidhadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa harkaan qabaas miilaan qabaas ifiin hin jenne. Rabbi akkuma itti hubatanuu nama dhoorkite. Ka nuti yaaduu qabnu Rabbi makhluuqa tokkottillee hin fakkeeysinu, Allaaha subhaanahu wa ta'aalaa sifa isa dandeeyse qaba, ta isaan maltu, ta sifa makhluuqaa hin fakkaanne jenna. Walaa shey'a mithlahu jenna. Leysa kamithlihi shey'un wa huwa as-samii'ul basiir. Agartaan? Leysa kamislihi shey'un hoggaa ja'an nafyiidha ja'anii. Wanni takka Rabbii keenya hin fakkaatu. Wa huwa as-samii'ul basiir hogga ja'an ammoo Rabbiin dhagayaadha, argaadha yoggaa ji'u sifa dhagayuu, sifa argaa Rabbiif sabachiisa aayatumti kun duuba. Yeroo kalaami Rabbiin argaa isaan maltu qaba. Dhagayaa isaan malu qaba. Ka dhagayaa makhluuqa tokkoo hin fakkaanne. Zaata isaan maltu qaba. Ka zaata nama tokkoo hin fakkaanne. Yeroo kalaami Kuni aayaatuma tokkicha kanaatu leysa kamislihi shey'un jedhanii usuu osoo hin taane akka fawaylun lilmusalliina wahuwa assamii'ul basiiris wajji dhufuu qaba duuba. Kanaafi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sifa makhluuqa tokkoo hin fakkaatu. Ammoo sifa isa dandeessee qaba, ta isaan maltu qaba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ta sifa makhluuqaa hin fakkaanne jedhe. Agartanii ilaalam? Walaa shey'a mithlahu hoggaa jennu kana akkana jenna. Walaa nushabbihu bi'ahadin min khalqihi Rabbi makhluuqatti hin fakkeeysu. Garee takkaa jira ta Rabbiif subhaanahu wa ta'aalaa sifa makhluuqaa kennite. Tuuta takka tanuma Islaama himattu Rabbi makhluuqatti fakkeeysitee jira. Maal jedhanii maqaan warra fakkeessitoota jedhaniini? Mushabbihaa jedhaniini. Tuuta takkaa jira ammas Mu'axxilaa jedhanii warra sifa Rabbii lafarraa dhabamsiise. Rabbi akkuma itti hubatanuu nama dhoorkite. Tuni maal? Warra sifa Rabbii Rabbirra Rabbi qulqulleessinaa kee yoo Rabbiin kaanee dhagayaa qaba jenne makhluuqatti fakkaatu dhufa. Yoo Rabbiin argaa qaba jenne makhluuqatti fakkaatu dhufa. Yoo Rabbiin harka qaba jenne makhluuqatti fakkaatu dhufa. Kanoo kiraame izan maal godhuu qabna? Leysa kamislihi shey'un ja'anii bakka kana keessatti daangaa dabran. Haqiiqan dubbii ammoo akkasiifi. Rabbiin harka isaan malu qaba ka harka makhluuqaa hin fakkaanne. Argaa isaan malu qaba ta argaa makhluuqaa hin fakkaanne. Dhagayaa isaan malu qaba dhagayaa makhluuqaa kan fakkaanne. Zaata isaan malu qaba zaata makhluuqaa kan fakkaanne. Karaa gabaabaan sahaabaa, ka taabiciyyoota, atbaa'u taabi'ii, Nabiin keenya Muhammad sallallahu aleyhi wasallam ummata isaa barsiise kana.